Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu dhuftoota fi kabajamtoota bakka jiraattan bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessan nagaa keessan isiniin jecha har'a wanti isin qabadhee dhufe maali yoo jettanii viidiyoo kaleessa isin gadhiisan irratti waan inni argitanitu jedhee yaada wanti ta'e kaleessasi wanti nama mudate waan guddatu nama mudate jechuudha. Wanti guddaan kunis maali yoo jettanii akkuma argitanii jechuudha nuti zargii deemne kaleessa. Zargiitu naannoo kana jira hojiidha dhufne nama hundumtuu hojiidha akka dhufetti zargii deemne jechuudha. Warri waliin galu hundumtuu warra gibbii kana waliin galu zargiin naannoo keenya jira waan ta'eef achi deemne jechuudha. Inni akka nuti mana hin jirre beekeetu meeshaa kana na jalaatu dhufe jechuudha. Meeshaa kana na jalaatu dhufe rabbiin akkasitti isa qabe maaliif rabbiin nama miskiina faana jira jechuudha. Tuun jiranii amtu mana hin jiru jedheetu inni as dhufe jechuudha. Meeshaa kana guurrachuu meeshaa kanneen guurrachuu dhufe isayyuu masilaalii baawwattatee deema jechuudha. Isayyuu ragaadhaaf masilaaliin alatti kanatti gadi baase malee manuma kana keessatti dhiisee baqate jechuudha. Nani dhufu masilaalin manuma kana keessa jira jechuudha. Akkasitti rabbiin isa qabe akkasin isiniin jedha birrii barbaadanatti fakkaate duulaba kanneen keessaallee uffatallee gadi gugguure meeshaan hundumtuu mana walitti gaggaragalchee jechuudha. Mana mataa fi miilli mul'atu jechuudha. Naan dhufu akkasitti abdiin naa dawwalee bakka zargiitiinaan foolisitti dawwaleen illee foolisi fidee dhufu akkasitti inni baqata hikkute jechuudha. Masilaalillee asumatti dhiisee waan hundallee asumatti dhiisee inni maggaarajoota kana buusuudhaaf dhufeeyyuu natti fakkaata. Masilaalii baattate nama maskeessaa yookiin dhiirota maskeessaa yookiin nama gibbii kana galuu an beeku nama himeefin isiniin jedha. Zargii deemuu keenya namni tokko akka mana hin jirre eenyu akka himeefin dhibee jechuudha. Silaa inni eessatti beekaa akka nuti zargii dhandheen nu duuba qoratee na duuba deemetu baay'eessa dhadhee sawoltee akkam taatee jedheetu qorachaa oolannatti fakkaata jechuudha. An akkas godha jedhee yaadne isiniin jedha. Maaliif anni garuu hojii ajjeetee an hamaluma isaati jechuudha. Akkasitti hatuu dhufee qabame rabbiin isa qaben isiniin jedha. Ammallee rabbiin isuma qabu sayyuu milkeessin isiniin jedha. Akkasin isiniin jedha akkasitti rabbiin qabee maaliif namni tokko akka namaan barbaadin malee namni yoo akka kee barbaadu rabbiin immoo harkumatti sii qaba jechuudha. Akkasitti rabbiin abdiitti fide isuma meeshaa kana gadi guuraa jiruutti dhufe jechuudha. Itti dhufe akkasitti natti dawwalu dhaga'ee foolisitti dawwaleetti foolisi fidii kootu naan jedhuun immoo akkasitti baqatee bade jechuudha. Naan foolisi fidee dhufuun nas hin jiru. Akkasitti foolisoonni illee ofirraa deeman inshaallah barbaanne qabna waan akkasinaan jedhanii na biraa kutanii jechuudha. Akkasin isiniin jedha faayoon illee ammallee ammammaatti bakki jirtu hin beekamu jechuudha. Bakki ishiin deemte hin beekamu jechuudha. Illee nan dawwalaa fi ammammaa silkiin ishii cufaadha. Yoo cufaa akka tasaa gizee tokko banamellee hin kaastu jechuudha. Akkasii sababa faayooti kan ammammoo akka na godhu jechuudha. Sababa faayoon telefoona isaa chaanala isaa jalaa fudhattee kuttee jechuudha. Chaanala sibira keessee kuttee sitti kennitee naa deebisinaan jedhe an chaanalli na bira jirullee jiru waan tokkollee faayoon natti illee kennee maallee na biraan keenye bakka dhaxxillee natti nimne jechuudha. Bizimmuma jettee naan an hojii deeme manuma jirti yoo innaan deebi'u garuu anillee kanuma ishiin manaa dhabamtin ishee arge malee bakka ishiin deemtillee hin beeku jechuudha. Utuma hin beekeeyyuu isatti namicha kanatti baguma jalaa baafattee baguma jalaa baddee baguma fudhattee baddeen isiniin jedha. Baguma goote faayoon isiniin jedha. Itti xiqqaate kun akka hojii isaatiitti itti xiqqeessite otoo lubbuu isaayyuu keessaa baastee kuttee baay'ee tokko na gammachiiste yoon isiniin jedha. Kanaaf inni bakka chaanala sana meeshaa kana jalaa guurradhee bakka ishiin na gubde bakka faayoon na gubde sana anillee caaltuudhuman gubaa caaltuudhuman danda'a jedheetu meeshaa kana guurrachuu dhufee jechuudha. Meeshaa kana immoo hin danda'u guurrachuu yoomiyyuu rabbiin maaliif rabbiin qaba nama caala rabbiin qaba jechuudha. Akkasitti rabbiin isa qabe akkuma kaleessa rabbiin isa qabe gisee biraallee isa qabuu danda'a jechuudha. Akkasin isiniin jedha jechuudha. Otoo akka isaatiitti qaata lubbuun kiyya biyya lafaa kanarra hin jirtu jechuudha. Lubbuun kiyyayyuu qaata darbiteeyyuu jechuudha akka jiin godhutti jechuudha. Maaliif akka jiin godhu immoo wantaan takkaa jechuudha. Akka jiin na godhuufi ani asiin jiru jechuudha. Asuun jiruyyuu
rabbiin immoo anuma kana bira dhaabbata jechuudha. Isa kan na jalaatee kan na miidhuuf ganna qabu dhaadeemu kana ani gadi isaan qabamu jechuudha. Inni illee na miidhuu hin danda'u. Maaliif rabbiin nama rakkataa kana bira dhaabbata gizee baay'ee rabbiin nama anuma kana bira dhaabbata jechuudha. Anama wajjidhuma kana wayyaame sinummaan murteessaan isiniin jedha. Ajin na jalaataa na jalaa meeshaa fuudhee gurguraa garuu ani isaa ol ta'ee jiraachuu jira jechuudha. Ajji kana ol ta'ee jiraachuu jira jechuudha. Inni immoo akkuma seexanaa akkuma saree karaarraa namaan jibbame namaan maal ta'ee namumtu argaa isa jibbee jira jechuudha. Ajjiin namaan illee namumtu isa jibbee akkuma sareetti karaarratti yoo argalee isa xireeffatee isa ilaalaa kan fudhate faayoodha jala chaanala isa kan jala fudhate faayoodha. Kan immoo ni miidhuu deemu anaa jechuudha. Ani maaluma nagalchime kan tokko jalaa fuudhee ani maaltu nagalche kan dura walitti kennatillee isaanii kan amma immoo ni miidhuu deemu jala haatu deemu faayoo dhabnaan ana jala haatu deema jechuudha. Isaa faayoo keessa maaltu nagalche isaantu jaarsaaf jaartii waliin ture ana maaltu keessa nagalche an duraanuu itti mee jira jechuudha. Tin keessa waa'ee keessan keessa nan galchuu keessa na baasaa jedheen itti mee jira. Inni immoo dhaga'u jechuudha. Dhagaadha. Ajjiin yoomuu gurran qabuun dhaga'uun isiniin jedha. Hojii oolee hojiidhaa dhufee immoo bakka zargii deeme bakka zargiitii immoo dhufee akkasitti mana naa garagalchee miillaaf mataa wallaalchisee deeme kana otoon sirreessu eda rafeen bullee jechuudha. Akkasitti meeshaa sirreessee meeshaan diddiigee uffata inni gadi jijjisse kana otoon sirreessuu akkasitti taa'aa bulee jechuudha. Ajjiin hojii isa rabbumarraa argatu hin jedha malee ani omaan jedhu jechuudha. Ajjiin eenyuufuu yaadu jechuudha. Amma ishee ofii isaatiin mataa isaatiif yaada malee nama tokkoofuu yaadu jechuudha. Kanaafuu anuma akkatti jirtu kana anuma akkatti dadhabdu kana meeshaa akkatti gaggaragalchee majlisa illee gadi guuree waan hunda godhe ani immoo dhufee majlisa illee ol deebisee meeshaa illee uffata jijjissee deemillee birrii akkuma durii gamana keewwatti jedheetu ani birrii erga inni na jalaa ta'eeti gizee tokko yoo miidhamanii lammaffaa namni miidhamu hin jiru. Barnoota naa ta'eera jechuudha. Gizee sanarraa barnoota naa ta'eera birrii mana keewwadhu hin jiru. Inni birrii fattashuudhaaf uffata gadi jiigee uffata algaallee waan jijjidhe akkasitti kutee jechuudha. Algaallee fuffuudhee algaallee kakkaasee suma maggaarrajaan hiikadha jedhu gara akkasitti isa qabe jechuudha. Maaliif namatu tokko namni nama miidhu tokko oma qabamaa jechuudha. Guyyaa tokko yoo milkaa'e guyyaa lammaffaa immoo hin milkaa'u jechuudha. Akkuma guyyaa duraa sana naa milkoofti. Akkuma guyyaa majlisa fudhadhee sana naa milkoofti jedhee ammallee mi'eeffatee deebi'ee jechuudha. Akkasuma isiniin jedha jechuudha. Kan sin ajaa'ibu keessa jechuudha. Isaan lachuuttuu hin ajamu. Isaan lachuurraa dhimma hin qabu. Isaan hin barbaadu jedheetu haasaa jechuudha. Dubam turtumti isa heerumti kun eenyumee kan maraatemu. Kan maraatee of wallaaltee shaaraarra deemtumu. Eenyumee kanumti nurraa barachuu dhiistee ijjisumaa kanatti heerumtu jechuudha. Inni garuu hin beekamu wayii nama tuqaa wayii nama tuqeetu of nama jaalachiisa jechuudha. Isaanitti illee murtaa'u jechuudha. Akkasiin isiniin jedha jechuudha. Viidiyoo kaleessaa irratti argitanii jirtanii viidiyoo kaleessaa gadhiifame irratti argitanii jirtanii jechuudha. Akka naasa'u ani amma isaan irraa dhimma hin qabu isaanitti naajamu an kan biraa fuudhee jira kan isaan caaltuyyuu fuudhee jira jedheetu haasaa jechuudha. Ammallee yoo fuudhellee tokko dhiisaati 10 yoo fuudhellee baatii tokko miti torbee tokko namni safaan danda'ee isa danda'ee amaluma isaa kan isa danda'ee namni safaan jiraatu hin jiru jechuudha. Namichi akkana faana jiraachuudha mannaa qophaa jiraachuu wayyan isiniin jedha. Qophaa yoo jiraatte firii taateetu murtaa'aa taateetu jiraata jechuudha. Ajji faana yoo jiraatte kalaas nama bidda faana jiraatu jechuudha. Bidda akkuma bidda nama gubu sana akkasuma jechuudha. Jireenya jifaanaa akkasiin isiniin jedha. Warri illee viidiyoo kan argitanii achitti heerumnettanii yaadanii irraa of eegan isiniin jedha. Irraa dhaabbadha. Achitti heerumuurra ibidda harkaan qabachuu wayyan isiniin jedha. Akkasiin isiniin jedha. Innaan kaleessa dhugaa dubbachuudhaaf innan dhaga'u meeshaan keessi jalaa guuramaa jira jennaan dawalu sana dadhabbii seetti na fuuldura dhaabbate jechuudha. Waan seetti dadhabee ofirraa hir'isee naa godhe kanatu na fuuldura dhaabbate jechuudha. Bakkuma dhaabadhutti rifadhee hafe jechuudha. Bakkuma jiru sanatti akkuma talbii adoodee hafe jechuudha. Maaliif namni tokko
raafee miti kan namaa godhu jechuudha ofirraa hir'iseetu ijoollee isaa ijoollee otoo qabu jaartii otoo qabu ofirratti waan hundayyuu hir'isee nama miskiina kana nama rakkate kana gargaara jeetu akkasnaa godhe jechuudha. Maaliif ani immoo namni tokko waan tokko yoo naa godhe ofitti hir'isee yoo naa godhe natti dhagahama jechuudha. Waan sana akka jakootitti eeguu qaba jechuudha. Akka jakootitti kunuunsuu qaba jechuudha. Maaliif namni tokko si yaade tokko waan tokko namaa godhu malee namni raafee miti sinin jedha. Kanaafuu akkasitti rabbiin isa qabe jechuudha. Rabbuma miskiinaati isa qabe sinin jedha. Ammallee milkaa'uuf oma haatuuf yaala jechuudha. Jingizee baay'ee annumaaf yaala milkaa'uuf garuu. Asumaan immoo sin jedha faayoo yoo akka tasaa viidiyoo kan argite jechuudha. Waan isaa deebisiif maaliif wanti namaa kun omaa namaan godhu dafqi nama omaa namaan godhu jechuudha. Akkuma isaan ta'a jettee atillee waan nama fuutee hin deemin sin jedha yoo as jiraattes yoo jiraachuu baattes waan nama deebisiif maaliif wanti nama waanuma namaati wanti nama miidha malee waan tokkuma namaan godhu jechuudha. Waan kee xiqqoo sana sii wayyaa waanuma keetiin fayyadamii waanuma keetiin jiraadhu malee omaa siin godhu wanti nama kanaafuu deebisiif siin jedha faayoo. Maaliif sababa keetiin namichi kun ammallee narraan dhaabbatuun siin jedha atillee asii deemte dhaabbatu narraa maaliif sababuma keetiin ammallee namiidhaa jira maqaan makeetiin namiidhaa jira waan ta'eef yoo guyyaa tokkollee waliin nyaannee kabaja walii qabaanne deebisiif waan isaan siin jedha faayoo yoo dhageessan siin jedha yoo viidiyoo kan argite akkasin siin jedha maaliif amma rakkoo isaan danda'u jechuudha cinqii isaan danda'u kiyyaafuu amma dadhabee jira jechuudha dadhabee jira maaliif humna hin qabu jechuudha akka durii sanallee kanaafuu yoo samaatti faayoo waan isaa deebisiif otoon bakka jirtu beekee dhuguma otoon bakka jirtu beekee guyyaa hunda silkiin namaatiin illee jijjiiree bakka faayoo hin jirtu natti situ beekaa si wal beektuu natti minaan jedhee otoon beekeetii dhugaa dubbachuudhaaf oman itti ma jechuudha bakka jirtu maaliif wanti namaa kun oma siin godhu oma karaallee siin dabarsu gizuma sanaaf si fayyaddi malee wanti namaa waanuma namaati kanuma kee kana sii wayyaan siin jedha kanuma kee xiqqoo kana kan nama guddaarra kan makee xiqqoo sii wayyaa kanaafuu waan nama deebisee omaa siin godhu kan keessi miidha malee waan tokko yoo siif hin godhu siin jedha faayoo yoo samaatti deebisiif waan san siin jedha ani irraallee ba'aatu bu'a yoo ati deebistee fi cinqisaan irraa bu'a sababa keetiif kan mana kiyya dhufu jechuudha atillee asii deemte sababa keetiin irraan dhaabanne siin jedha yoo silkii wanni isaa deebis chaanala isaa deebistee fi innillee mana kiyya waan dhufuuf hin jiru jechuudha faayoo wanti naan jechaa ooluuf hin jiru siin jedha jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa maaliif har'a gammachuu kunis ibsachuu isin bira dhufe jechuudha har'a gammachuu guddaan qaba jechuudha maaliif yoo kaleessa meeshaan kiyya akkasitti guurame silaa gadda guddaatu natti dhaga'amaayu jechuudha maaliif dadhabbiinsa akkasitti badde jedhe baay'ee gaddaarra jiraachuun isin jedha akkasitti rabbiin keessa naa galee otoo isa qabuu baate otoo abdiin dhufuu baate akka tasaa otoo inni dhufuu baate silaa meeshaan kiyya hin jiru jechuudha silaan yoona akkana gaddee jiraa isin jedha gammachuun qabu isin jedha amma garuu alhamdulillah gammachuu guddaan qaban isin jedha akkuma waan nam haaraa manatti bitadhe gammadee jiran isin jedha gammachuu guddaan qaban isin jedha akkasin isin jedha warri mana kiyyaaf haaraa taatan maatinaa ta'an isin jedha na jajjabeessan isin jedha kanaafuu waan hordoftaniif galatooma ulfaadha kabajama hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaan naa tura.